እግዚአብሔርን በጣም ነው የሚያስጠላው። ወይ ጀርባውን እዩት። እዚህ በጣም ነው በቃ ዘረኛ ጀርባ። ግብዳ ሴት ታውቃለህ። ወይኔ ተፈሪ ልጅ። ስፖርተኛ ሴት አንተ ጀርባው ሰብቶ ምናምን በቃ እና በ edit በዘነዘን እናሳካዋለን። እናንተ ቤተሰቦች አሰላሙ አሌይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። Ashamaa harka fuune እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? Jirtanii nagaa qabdanii አለን አለን። ሳቅቼ ልሞት ነው ወላሂ። ሀኑ ሀኑ ጡዝማጃ የአይሜ ልብስ አድርጎ ጡዝማጃ የአይሜ ነው፣ ቦርሳም የአይሜ ነው፣ ፀጉሩ ራሱ የአይሜ ነው። Prank አጃይባ እውነቴ ነው የምላችሁ፣ የምሬ ነው። ውይ ሀይሚሽ ሀይሚሽ ደግሞ እውነት ሴት መስላት ወላሂ ስቅስቅስቅ ብላ ለቀሰች። ምስኪን ምስኪን ምስኪን። አይዞሽ ሀይሚዬ ጓደኛሽ ነው። እንደ ሴት መስሎ የመጣ ነው እንጂ ጓደኛሽ ነው። አይዞሽ አይዞሽ። እንዴት እዚህ ቤት ሴት ይዘት ይመጣል ብላ ስቅስቅስቅ ብላ አለቀሰች። ወላሂ ሀኑ ራሱ ምን አለ ጡዝማጃ የበላውኝ ነው ቶሎ እንሂድ ቶሎ እንሂድ ይላል። ምን አስጨነቃችሁ? ሀይሜ ራሱ ጭንቅ አለች ጭንቅ አለች። Lama amma akkuma argitan egaa Hayimee irratti prank hojjetaa jiru. Burukeen xuzmaaja Hayimee uffata Hayimee fuudhee jechuudha. Kuffiyyaa mana galee mana isaa jechuudha. Achitti anuutti direeti qamisii shaanxaatti godhee mataatti godhee dhufe jechuudha Hayimee bira. Huwa dhufu nyaata qofa isin eegina dhufe jedheet mana beera. Barri qosoqostee qosoqosee gisee barri qosoqosu barri bantinna itti wallinnaani akkam jetti. Isumaayyuu akka nama machaa'ee ta'anii xaarmusii manaa fi bishaanitti dhaqanii fuudhanii deemanii jechuudha. Yoo argitu Hayimeen dhugaa seete akkamiin dubartii fiddee dhufte mana jette ofirra teessee boos jette kaate wallaahi boosse sik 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 bilaa wallaahi ofirra teessee boosse jechuudha. Akkamiin dubartii fiddee dhufte mana natti jettee jechuudha. Achi kaatee harataa fuutee mana harataa kana fuutee mataa kee mataa dha'ee lama lamatti baasa narraa baasii jette wayin deema narraati jette akkamiin ati dhuddee dhuftee machootee dhuftee isumaa akkamiin dubartii mana fiddee dhufta jette. Maal jedhe anuun immoo xujmaa jaanna nyaachaa jira dafii dafiin deemnaa jira. Xujmaa jaanna nyaate jira xujmaa jaan dhaate xujmaa jaan hin qabe fakkaata xujmaa jaanna nyaate dafi dafiin deemna jedhe. Wallaahi prank ajaa'ibaati dhugaa dubbachuufi. Hayimee boo'e malee prankiin akka ajaa'ibaatti isinii tasaa ka'ee jira jechuudha. Garuu Hayimeen hin boosse. Anuu kolfe wallaa mucaa giseen wayyoo xuzmaa janna nyaate dafi dafi hin deemna ofirraa baasuun isa dhibeera jechuudha. Dubartii yoo fakkaata wallaahi yoo gisee laaltanii qamisiin irraa dubartii fakkaata wanti hundinuu. ያ ረቢ ፈታ እንደምትሉ ተስፋ እናደርጋለን። ኧረ ፈታ እንላለን። ወደ ቅመሟ ቤት እንሂድ። ሂዱ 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 ሂዱ። ይመቻችሁ ይመቻችሁ። እናንተን ለማዝናናት ነው። በዛም የቅመምን reaction እናያለን። ይመቻችሁ። ምን ምትሉ ምንም አልከው የተጋባብን እኔ ምንም ማድረግ አልችልም። ቤተሰብ ዛሬ በጣም ተጨናንቄያለሁ። ቦርጬንም ይዞታል የሴት ልብስ Wayyaanna qabeeyyan dhuguma xujmaajaan inni guddoodha jechuun furdaadha hanuun furdaadha xujmaajaan akkasitti ta'e hin beeku malee kana Hayimee xujmaajaan dhugaa dubbachuuf cannaqamee jira uffanni illee qabee jira wayyoo miskiina walla cannaqamee jira jechaa jira. Mee aqaa meeqa akka Haymeen taatu laalla. Haymeen boo'icha si eessaa fuute gatteessee miskiina wallah. Wayyoo wayyoo yaa Haymee miskiina. Ayzosh ayyozosh ayzosh galate. አድነዋል። ወደዛ ጋር አላት ክላስ። በቃ ትግባ ወደዛው። እኛ እዚህ እንሆናለን። በቃ እዚሁ ከእኔ ጋር አንጥፈሽ ትተኛለሽ። አድርገኝ። አንጥፈሽ ትተኛለሽ ከእኔ ጋር። አንቺ በእናትሽ አትቅበጪ። ቆይ። Iqqima argeenyi jedhee wani baburu Haymee baburatti. በሷ ፊት እንደዚህ አታድርጊ። Wayyoo tana. ምግቡን ትደፋዋለች የሰራችው። Gira biyyatti. እንዴ! እንዴት ነው የሚያደርግሽ አንቺ? ቆይ። Iqafat. ነይ። Iqafi naan jette siin jette ittiin tute hammadhu hammadhu na hammadhu siin jette jette dhuguma seete dubartii seete bara wallaahi. ነይ ጠጪ። እንደዚህ የሚያጨረጭራት Wayyoo kaballaa itti kennite wallaahi. Innaan illaa. Wayyoo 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 wayyoo. ኖ አይሆንም። እንዳትጠይ ቆይ። ቻል እንግዲህ ብክር ኖ። ብሩኬ ደግመሃለሁ፣ ልቀቀኝ። እያበሳጨኸኝ ነው። Miskiin. Isii saayimeen kabaliin dubartii miti. Dhiira dhiira. እያሳመምከኝ ነው። እኮ ጠጪ። እንዴት ነው? ዝም በያት። ምንድን ነው የምትይው? ቆይ አንቺ አእምሮሽ አይሰራም። ምን ላድርግ? Akka nama machaa'ee ta'ee sayyuu xaarmuzii baata. በቃ እሷ ነች ያልተመቸች። እሷ አትሆንም፣ አትሆንም፣ ሲጀመር አትሆንም። አስወጣለሁ። ውጣልኝ። ቆይ ላይ መሄድ ሳያንስ ጭራሽ ቦርሳሽን ላገብልሽ። ቆይ። ጭራሽ ከሴት ጋር ትመጣለህ እንዴ? እስቲ በአንድ እግርሽ እስቲ ወፌ ጎበዝ። እንዲህ ልትወርቂ ነው? እንዳትቆሚ። ወፌ ጎበዝ። እስቲ በአንድ Lamaan keessanuu sakkaraamii taatanii isa kam dubartiin sakkaraamii dhiirri sakkaraamii. Lamaan keessan sakkartanii zumaayyuu isheellee wayyuu ajaa'iba walla Haymeen dhuguma dubartii seeteeti wallaahi laazim aaruu miti kaballaa fuutetti didimessite jechuudha burukeetti. Dhugaa rabbii wallaahi mucaan dubartii fakkaata yoo ilaaltan dhugaa kan maamma fuulatti kaa'ate fuullillee hin mul'atu. Matichallee yoo argitan egaa argitu jedhe qamisiin illee kana Haymeeti. Xummaa janna gubee jedhee cinqamaa jira mucaa nama xummaa ofirraa baasutti. Haymeen immoo dubartii seeteeti. Baalamaan keessan na hammadhu siin jennaa siin jetteeti. Hammadhu jechaa jirti. Wayin immoo narraa daa'ima lamaan keessan baa jechaa jirti. Lakki nan gubiin jechaa jirti. ችርስ። Wallaahi kolfa miti. እረፊ፣ እንደዚህ አትሁኚ። Dhaabattee hojii keessa laala. ቆፍጠን በይ እንጂ። አስቀምጠው። Asqammite. እንዳትነቂ። ካይ ቦርሳዋን በአንድ እግርሽ እስቲ። ቴንክ ዩ። እስቲ ወፌ ጎመጅ ወፌ ጎመጅ። እንዴ እስቲ እስቲ ሃይሚ እስቲ በአንድ ልቀቀኝ እባክህ። እዛው አንቺ ለማን ብለሽ ነው የምትከፊው? ቆይ እንደዚህ ለማን ብለሽ ነው የምትከፊው? የምትጨናነቂው? ምንም አላቅላትም። አንቺ ዝም ታምጪልኝ። ልጆቼን ደግሞ እዚሁ ይሁኑ። ነይ። ስነ ስርዓት ይኖር። የምታዘውን ሰው እወቅ። እሺ። ራስሽ ስነ ስርዓት። ዝም ብሎ መነፋረቅ። በጣም የሚለበስ ምናምን አትበለኝ። የራስህ ጉዳይ። እንደውም አልጋ ላይ ነው የምተኛው። እሷ ትቀናለች። የቀናች ነው። ኧረ። Wayyoo wayyoo Haymee dhugaa rabbiin aarte dhugaa seete hin fakkaatan yoo ilaaltanii qamisii argitan egaa qamisiin kan inni fakkaatu fuulli hin mul'atu kan maammaadha. Mataan kuffiyaadha. Kuffiyichi immoo Haymeenuun keewwatti jechuudha. Amma isheen waan inni dhugumatti akka machaa'uu ta'ellee xaarmusitti bishaan manaa naqanii fuudhanii deemanii jechuudha. Inni sin gatantaraa isheen sin gatantaraa egaa dubartii lamaan isaaniiyyuu jechuudha. Anu isheen lamaan isaanii dhugee dhufee faaseete machootee dhuftee faa jetti narraa deemii jechaa jirti. Kaballaa fuutee jaanjessite. Uu kaballitti Hayme dhugaa rabbi macarrashaa irratti gootu dhabdee teessee boo'icha keessaa fuute jechuudha. Ay miskiina wallah ay fiqir ay jaalalaa ay miyya goddanyaa keetu kana si godha bari. Goddanyaa keetu ay miyyee ko nama dubartii fakkaate qamisii makee uffate isumaayyuu shaanxaa kee beektu burukeen shaanxaa namichaa kaatee shaanxaan an akkasii namichaa qabataa jetti isheen immoo. Dhuguma hin fakkaatu sa'aatii sana namatti hin fakkaatu yoo ilaaltan mucaan qurruxiima dubartii. Qurxii dubartii fakkaata. Ani hojii kee nyaadhu. Kaballaa akkuma barana sitti dibdetoo sitti laatteetti ta'e sitti illee akkuma burukee kanatti kennite. Guyyaa tokko si qammasiisteetti siinuu kaballaa haymeeni. Dhugaa rabbii namatti tola. Baay'ee tokko kolfa miti numa na dhukkube laphee. Sagaleen na cufame kolfa keessa dhugaa dubbachuufi waan arge viidiyoo jechuudha. Ofii yoo ta'u haymeen biran gahin kolfaan duudhanii jechuudha. Mana keessatti mucaan cun maajaan na qabee dafinee deemnee damnee achi deemnee firraa baasnaa na affanamee jira jira. Affanamee jira jechaa jira. Ayii yaa rabbii yaa Allah. Farankii ajaa'iba ni xifii xifii eengaddaa kaleessaa eengadda eengadda makiinaa keessatti gaafii gaafatte hayme kanaan sii deebi'e boormoo maatiin deebista laata wal tokkumta wal mo'atu hin jiru bara. Yoo nan caalu ta'ee dhufe isheen illee han caalu taatee dhufte tokkittii nan wal mo'atu hin jiru dhugaa namatti toltu. Oo namni har'a garuu kana laale inuma du'a kolfaatiin jedhee yaada viidiyoo kana warri arge. Wallaahi an sagalee nuna cufame kolfee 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 jechuudha dhugaa dubbachuufi namatti tolti dhugaa dubbachuuf akkasuma taa kottaa dhugaa rabbi akkasuma akkasuma waan babbareedduu ishee waan nama kofashiistu qabadhaati kottaa dhugaa rabbi haymiyyee miskiina hin boosse wuuy hayzoshi anee dubushbush Gooddanyaa makeetu qamasii kee uffatee parankii ajaa'ibaa si irratti hojjetaa jira. Mataa qaxxalaa ofirra keewwate. Ati dubartii seetee asii mimmaan kee hin galaasta. Isumaayyuu akkam dubartii mana kootti fiddee dhufta jette. Machaa'ee mana koo fidee dhufe seete miskiina wallah. Hin machaachuu namatti toltu dhugaa dubbachuufi. ቆንጆዬ እኮ ነሽ ነው የምትቀናብሽ። በጣም ዋው፣ ዋው። Abatti altaayee. እኔ ምን አስቀናኝ እንዴ? ቤቴ ድረስ እኮ ነው ሴት ይዘህ የመጣኸው። ካልቀናሽ ክብር የሚባል ነገር አለ። እሺ Mana koo dirasii dubartii fiddee dhuftee kibriin hin jiru. ነይ በአንድ እግራችን ብሩኬ ቆመን ልቀቀኝ፣ እስኪ ከፍ በአንድ እግር ልቀቀኝ፣ በአንድ እግርሽ ከፍ ማለታችን ልቀቀኝ እያልኩ ነው። ትችያለሽ። አንቺ አላበዛችሁም? እንዴ ልጅ ዝም ብለሽ ነው እንደ የምትሰናዘሪው? ጊዜ meeqanni kabaltaatti laattu hayime. ኧረ ጉዳይ ገድላኛለች። ፖሊስ ጣቢያ ለፖሊስ እንውጣ በቃ ከዚህ እኔ ላይ ተዋት። ነይ። Anu inni xalaal damma anu amma tusmaa jabirra baasutti cinqamte ittaanumatillee. Galagalamte dhugaa ofirraa baasii tusmaa jaa cinqamte jirtu hunda ta'eef. Ayyoo ayyoo. Hin dhugaa rabbi. Baay'ee tokko namatti toltu jajjabaadha. Viidiyoon kun kana fakkaatti share like naa godha na jajjabeessa isiniin jedha yaa uummata galatoomaa wanta na dhaggeeffattaniif.